bagana gangara borufan tubiti debitani amma warrontoni walilla lwarra WordPress tutoriali kesa WordPress system website hojenne akkamiti backup isa fudachu dandenya akkasuma mo irga backup fudanne bodammo akkamiti demne computero tabarba nuratti WordPress genya isa hojenne install gochu dandenya yo karangochu dandenya tokko tokko sa walilla laichu step isa kanaf hamma tutorial linkun isa dumasaatti nadu kabua warri mo misensa borufan tubintani subscribe gochu misensa genya ta kasuma mo re like ngone like gochun yo video on kusini tole share gochun friendo take sambran ganjeda kanaf jel kabarat step jel kabarra kane hanga dumasa akami takka dem walillalla nadu kabua jel kabaratti malgona as kanabira dufna ck sasena local disk si zampio kawambi kenya kecha sena maka project kenya bradan kana boda amma projectin kenya maqansa amma jalqabarratti malgona website kenya zipigon jalqabadurati kun gara hs erga edo website kenya juru source code website kenya juru bragadan ni boda zipigon isatan amma inni zipita yedu muttimmo database kenya bradanne localhost php management jenne malgona website ke fakenya borufan press kan jedu isa kanan website kanan export godaddai chuda sanan boda backup isa fudachun barbad backup databases akasumomo system akutu sas golmati kamne source code isas backup isa fudannai chu kana boda malgona irka backup isa kana fudachu dafi database kana tibune exportenna direct export nu godai chu da database ken hamma kuni dumutti database kenya kana mo malgona asufne database kenya kan iddo download kesa iddo ni jiru kan copy gone file tokko kesa ken website kenya sani fi fakenya desktop kesa ha kawu maljede new folder folder hara create gode folder sanke folder sani ni mo backup sa jedu backup tan ke saka wadda backup nice kana boda isa kana ke satti dufen database ko pasting goda database paste gone ra coding kenyas zipita ajra hamma inne zipita e ka uttimmo ine ikna jechu da datan kun irga kana jechun amma wanti goda jiru kun dura computer kenyarra wan fune dem nusan formatin no zipitin gonu kun yokan archivitin gonu kun mal tauqaba bayinan zipio tay computeroni bayen isani support godu software browser barbadin jechu zip format yote kenya zip format dot rari yote garu tikko sirakki sudanda dot rari yote tikko nurakki sudanda kama dbc fudatu computero ni gara gara fakenya ubuntu ratti andrari tikko shi code baye barbada mor wa mulfatu sontan akka anzip dafe safisan kapito miti yechu da computero ni mo live yoro fi amu zip male rari mbe ku server ri kanaf .zip yota e more filatama da ichu da undarra kana boda irga coding kenya dume coding kenya kanas malgona copy gona si isakan copy gone baka desktop kenya rafina ichu da data kan desktop backup case paste gone irga isakan gone boda inni kunni maka website kenya yero hunda ittin iddo website kenya yero hunda ittin argannuda aychuda agammati kanu jenne backup kenya kana sakana aychuda backup kana lamankam itane kan jiru mo malida isa kana mo computer birarratti demne fe kenya isa kanni backup kan jettu tana zip go to aychuda debistani kenya password fe zip go da automatic ero tokko fita aychuda mali file ta yonde isa kana mo kara social media yo kan data wal irgamun kara barbadani tergu dandesu kenya file fo computer ke sanira futani uka flash da file kana flash da furadde computer birarratti fi aychu kenya more option send to
kompiitaroota jiran keessa divaayizoota gara seendi godhu sanittan ergaa jechuudha. Sanaa booda ergan ergee fakkeenyaaf telegiraamidhaan nuun ergee isa kana maaliin godhaa as dhufeen telegiraamii keessa seenee faayila koo kan telegiraamii keessa seeneen gara nama odeeffannoo barbaadu yookaan guruuppii yookaan fakkeenyaaf ofii kootii saved format irratti argadhaa jechuudha. Isa kana dhufee as dhufee maal godhaa daawunloodii keessa backup.zip kan jettutan asin ergaa jechuudha daataa kan backupidha zip formaatidhaanii jechuudha. Sanaa booda isa kana daawunloodan godhadha daataa kan. Erga daawunlood goonee kaanee booda isa kana maal goonaa koppii goon daawunlood goonee jechuudha. Isa kan erga daawunlood goonee kaanee koppii goona daataa kan. Erga koppii goonee booda eessa finnaa isa daawunlood goone kana as finnee htdocs keessa galchinaa jechuudha. Fakkeenyaaf isa duraa kana rineemaa godhuuti. Rineem waan jedhee maaliif ani kompiitaruma tokko irrattan hojjechaa jira waan ta'eef isin kompiitara biraati irratti deemtanii geessitu. Kanaa booda asitti erga peestii goonee booda anziippi goona isa kana. Anziip ekstiraakti oola. Gaafa ekstiraakti jennuun ekstiraakti nu godhaa jechuudha daataa keenya kana. Kanaa booda faayila backup jettu foldara backup jettu fida. Foldara backup keessa backup kaa backup keessa ammoo isa kana jira isa kanas extract goona jechuudha project keenya system source code keenya kan extract goona. As dhufnee gaafa extract jennuun isa san extract nu godha jechuudha. Amma inni extract godhee ka'utti database keenyatti dhufnee maal goona new daataabeezii keenya bira dhufnee niw daataabeez jennaanii daataabeezii haaraa kireet godhuudhaafi bf preesaa jedhuuni barufan prees jechuu kooti mor sanaa booda daataabeezii keenyaas dhufeen impoorti godhaa jechuudha chuus godhee sanaa booda iddoo inni jiru htdocs keessa c keessa zampii htdocs keessa baakaappii keessa ammoo kana isa kan sanaa booda impoorti jennaan daataa keenya san jechuudha. Kanaa booda hamma faayilli keenya ekstiraaktii fixutti inni kun immoo impoorti nuuf godha. Yeroo impoorti goonu wantoonni sirreessinu jira isa san waliin laallaa jechuudha amma tokko. Amma daataa kan impoorti godhee haa ka'u sanaa booda walitti deebina. Impoorti godhee ka'eera. Kanaa booda maal goona teebilii keenya cheeggoona isa dura jiruu fi kan amma jiru cheeggoona teebilii 13 sirriidha jechuudha. Sanaa booda as dhufnee WP options kan jedhu kanatti buuna yeroo tokko itti aansinee weebsaayitii keenya rangoona lookaal host jennee as dhufnee maqaa faayila keenya isa ziippi ta'aa jiru kana ammaaf ziippi ta'aa ekstiraakti ta'aa jira waan ta'eef maalidha boruufan pirees kan jedhuudha jechuudha. Sanaa booda isa kana maal goona fakkeenyaaf maqaa isaa hoo jijjiiruu barbaanne asitti dhufnee rineem goona baruufan bf preesi hoo hin jedhe. Fakkeenyaaf bf maqaa weebsaayitii keenyaa sana akkuma jirutti finnee asitti baruufan preesi. Yoo hin jijjiire hiirarii uuma maaliif ekstiraakti godhaa jira waan ta'eef ammaaf hiirarii uumuu danda'a daataa keenya irratti isa asii ekstiraakti godhaa jiru kanaaf. Sanaa booda amma inni ekstiraakti godhee fixutti walitti deebina. Kanaa booda faayila kana ekstiraakti godhee nuuf fixeera. Isa kana akkuma jirutti koppii godhadha. Gara alaattan baasaa jechuudha htdocs bira fida faayila htdocs hedduu keessatti peesti godha daataa kan. Sanaa booda maal goona daataabeezii keenyan konfigireeshinii daataabeezii keenya irratti hojjennaa jechuudha. Boruufan pirees kan jedhu as dhufnee lookaal host. Jennee boruufan pirees kan jedhu isa kan akkuma jirutti koppii goona sanaa booda gara daataabeezii iddoo kana dhufnee kontirool A kontirool V goona peestii goona jechuudha isa asirraa koppii goone san isa kan koppii goone finnee asitti
and the cas gone paste gone chu yerola makili gone isa kan nirafatina yerola makili gafa gonu edit column in kun add ka edit ta ujira isa ke isa option value kan jedu kan yerol kanas double click gona yerol select all go chuda paste nani shedu ma forward slash in ka inni kun step b sajal qabati jechu database configuration yirat itanse the wp user kan jedu jira isa kan abra dufne asitte dufne asene gafa isa kligon isa durati copy gone jiru jira sanjechun isa si copy gone kana jechu copy isa kan abra dufne paste gona jechu data kan paste gona asi ikaf kun step 1 nui follow gochu qamnu da jechu da data won kenya yero database ite rango kana boda gafa ranjennun maljeda copy gode enfilne amma malida gafa sitibunu gafa kana refresh gonu malinni copy gode enfilne wante firar yakka sifida gafa copy gode fitu garu irarin kunnu mudatu kana boda irarin kenya fixi taera data ke website kenya seran arganna jechu worroni tokko tokko garu dabu dandesu yero kam nabdu data kesen anasi file sirajiru fi kenya htdocs kesa kan jiru kun yori name go tanira tante kenya wordpress kan jedu kan bf press odon jede akas gode bf press jede gafan dufe asi refresh godu website chinjiru jed kusim mudata yero hunda yero hunda wansi mudatu kanaf df press jenne asiti gafa bunu maljedam site not found 404 jazani mo kam gone sirresina sekana copy gone akuma made binisan user ibrain nanna wp option ibrain nanna asit kanabo kanavi kan kana fakata wonto ta bai yesa argachu yo barbadan gara kesati na dubisa kasuma mo groupi dan wali nasofna recover backup akamitaka ojennu walilla lera kanitane dufumo tutorial satanu namo walarginutti nagantura bye bye.